Tun suuratul masad je'amti. Aayaanni isiidhaa 5. Isiin suuraa makkaati. Lakkooysi isiidhaa 111. Isiin eega suuraa faatihaadhatii buute. Sababaan isiin buutef gaaf tokko nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu ganama tulluu mandara makkaa keessa jirtu tan safaa je'amturra dhaabbatee warra makkatti lallabee bayaa bayaa je'eenii bayan. Islaama fi kaafirrilleen hoggaa isaan wal gayan nabi Muhammad akki je'een, yaa warra makkaa, odoodhan diinatu gaara kana duubaa isinitti as jigu'utti jiraa eeggadhaa isiniin je'e na dhuga oomsituu jennaanin, ee si dhuga oomsina, ati nama kijibuu mitii je'aniin. Jennaan dhagayaa, an azaaba jabaa yoo kufri irratti duutan mudattanan isin sodaachisee akka amantan isin godhu'uuf rabbiin isinitti na erge, akka azaaba san jalaa baatan rabbii dachi'ii samii uume kan isin uumetti amanaa. Ammoo yoo amanuu baattan guyyaa qiyaama'aa waa takka isiniin taruu beekaa je'een. Jennaan adeerri yookaa abbeeran nabi Muhammad kan matootii kuffaara makkaa Qureesh irraa ta'e kan Abii Lahab je'amu akki nabi Muhammadiin je'e, yaa Muhammad, badii tanaa jecha walitti nu qabdee badii je'een. Duuba hoggaasan rabbiin suuraa tana buusee. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa rabbii rahmata qabuuti. Tabbat yadaa abii lahab, harki abii lahab khasaarame, wanni inni harka isaatiin dalage hundi badde. Watab, inninis khasaarame bade. Maa aghnaa canhu maaluhu, horiin